namni kamiyyuu kan sirba hin dhaggeeffanne illee hojii isaa akka dhaggeeffatu quban qaba. Baay'ee jaallatama. Kanumatu ka'umsa naa ta'e. Kanumatu ka'umsa siif ta'e. Mee weellii sana osoo affeerree deebiin ilaallee akka hin hojjettanii haalli ture maal fakkaata kan jedhu. Nyaatuun jedha giiffii diyaa dhoksee kutaadha. Siyaaduun jedha boontuun talaa dhoksee gubadha. Hundisaayyuu waan nama ajaa'ibu waan durii sana kan nu yaadachiisudha. Bakki itti waraabbiinsaas haa ta'u, uffannaan keessanis haa ta'u, haala kan nutti dubbadame. Gara fuulduraattis waan uumamu fiichar fiilmiin jedhuma kan ilaalaa jiru jirame waggaa 100 booddees 50 booddees waan ta'u yeroo ammaa kan nutti argisiifama akkasitti hojjetame. Waadaa akkam ture haalli ture hojii kana keessatti? Haalli isaa baay'ee bareeda ture. Akkuma ilaaltee bareeda goonii hojjanna jennee sirboota wallis dura hojjetaman. Ilaallee achirraa faa koppii godheen akka bareedee hojjetamu. Erga hojjetame viidiyoo kiliippii kana gaafa ilaaltu teessee gaafa ilaaltu hojjettee waan irraa barbaachise bakka gaheera jettaa akkamitti ilaalte? Akka kootitti amma hin danda'u hojjedheera jedheen yaada. Durris ooldiisii nan jaalladha ture. Jaalladha turte fedhii makeeti? Baay'ee natti tola. Ooldiisii kana hojjechuun immoo akka hin irraanfatamne akka dhaloota dhufuuf. Akka dhaloonni dhufu ilaalanii akka darbu walirraa fudhatanii akka nurraas baratanii nuti kana isaan darban irraa fudhannee akka isaaniitti ta'uu baannus akka isaanii fakkaannee hojjenneerra. Akkam gaafa fulaaltu haala har'aa amma jirtu irraa bareedinuu maddaa ibsuuf hin daballee? Baay'ee malee. Kana booda waan durii malee nuuf oduu jechaa jirtu irratti fakkaata. Ilaas akkam ture mudannoowwan turanii haalota keessa darbite? Mudannoowwan jiran iddoo tokko gaafa heeyyamsiiftee hojii tokko gaafa eegaltu laayit seetaappii hojjechuuf maal hojjechuudhaaf kaameeraan iddoo kam ati iddoo kam teessee iddoo kamiin shuutingiin iddoo kam irraa fudhatama iddoo kamitti immoo dhaabattee hojjetta. Isa isaa amma sirreessituutti argitee sa'aatii lama sii kenna namni iddootti hojjettu sana. Sa'aatii lama keessatti daddaftee dhuma jarjaraan waan barbaaddu gooteetu
gafa qopheessiteette sa'aatiin tokko si jalaa dhumeera. Gaafa hojiitti galtummoo ishee sana keessatti waan muraasa fudhattee yookiin uffata jijjiiruun jira waan tokko gaafa gootummoo sa'aatiin sun dhumata. Sanarraa ka'eetu namoonni argitee sa'aatii lama guddaa godhanii yaadu. Waan hojii gaafa hojjettummoo hojii keessatti callisee dhuma salphaa dhumatti kaameeraan si fuuldura dhaabatee dhuma waan waraabamtu. Namni itti fakkaata artii kana akkaataan hubannoon nama keenya salphaa dhumatti waan hojjetamu itti fakkaata sanatti yoo sa'aatiin lama hamma kana sinii kennineerra soorii nu gadhiisaa faayadu. Kanaafuu waan barbaaddu mara saayyuu argattee perfekt gooteedhuma waan sana nan hojjedhe yoo itti rakkisaadha. Chaaleenjiin artii keessa hojii tokko gaafa hojjettu waan jiru sana namni. Baay'inaan siif hin beeku waan ta'eef nama keessa jirutu beeka. Kanaafuu aga dandeenyu yaalleerra. Tokko abbataa jaallachuu keenya isarraa darbee immoo hojiiwwan bara isaanii keessatti isaan hojjetan viidiyoo qulqulluudhaan waraabamee hin jiru. Amma yoo anaan nagaafatte namootni lubbuudhaan jiran artistoota ta'an hojii isaanii durii hojiiwwan jaallan akka Alii Birraafaa amma viidiyoodhaan dhalootaaf yoo nuuf hin kaayin. Argitee wanti hunduu ni darba waan ta'eef dhalootaaf yoo nuuf hin keenye rakkisaadha. Kaleessi immoo hin jiru taanaan boris hin jiru arris hin jiru. Kanaaf iyyuu isa kaleessaa qabannee boritti akka ceenu dhalootaaf illee waan kaleessaa akkaataatti argisiifnu kaa'uudhuma. Waadaa akkamii wal argattan? Anaaf Eliyaas interviyuu irratti wal barree. Akkuma narraa interviyuu sun godhu kan. Iddoo tokkotti waamamne innis sirba isaa kan biraatiin interviyuu waamame. Anis sirba gosa sitta jameedha. Yeroo sana ba'ee ture achirratti nu waamame ture. Yeroon istiidiyoo deemu Eliyaas wajjin affeeramee ture. Achumarratti sagalee koofaa dhagahee hojjechuu dandeessaa maaliif hin hojjettu fa'aa jedhee na gaafate. Anis eeyyamamtuu waan hin tureef hojjechuu waan hin barbaaduuf isa faana wal bar hojjechuu eegallee jechuudha. Interviyuu irratti wal barte. Dhugaadha. Waadaan ijoolleedha. Humna ishee hin qabdu immoo iddoo sanitti nan arge. Hojii ishee miidiyaa irratti argeera. Amman qaamaan ishee argee waa hubadhe caala sirba sanarraa waa hin hubanne jechuun hojii bareedaa hojjette. Garuu qaamaan waan qabdu humna isheen qabdu sana qaamaan iddoo interviyuu sanatti argeen mucaa guddachuu dandeessuudha. Waa baay'ee hojjechuu dandeessi. Waan qabdu sana immoo akkamitti guddiftee hojii waan adda addaa hojjette amman muuxannoo qabu sana lammaffaa anis hojjechuu nan barbaada. So maaliif isheen na faana hin hojjenne? Carraa kanaan anis naafis carraa gaariidha. Animmoo ogummaan ani qabuun immoo isheedhaaf carraa gaariidha. Waan sana baalaansi godhee ishee waliin diskas goone hojii waan jiran na waliin waan tokko tokko akka hojjettu waan hin danda'uun cina ishee dhaabadhee waan qabdu sana uummata biraan akka geessu waan humni koo danda'u nan godheedheen. Ishee waliin haasa'e dandeettii ishee baay'een ajaa'ibsiifadha. Walitti dhufanii gaafa hojjetan maalirraa barte Eliyaas irraa faayidaa akkamii qaba waliin hojjechuun? Walii wajjin hojjechuun faayidaa guddaa qaba. Beekumsa yookiin immoo dandeettiin ani hin qabne inni qabuu danda'a. Inni kan hin qabne immoo ani qabaachuu hin danda'a. Kanaafuu muuxannoo keenya amalli kee tokko taanaan nama wajjin hojjechuuf siin dhibu. Wajjin hojjechuun keenya anaaf faayidaa qaba. Wantoonni Eliyaas wajjin walitti fakkeessan tarii amaluutti walitti fakkeessan jiraa laata? Maaltu walitti fakkeessa? Eliyaas faana waan baay'een wal nu fakkeessa jedheen yaada. Eliyaas baay'een haasa'u jechuun waan haasa'u qabuun beeka. Amalli isaa Eliyaas amala gaarii qaba. Kanaaf iyyuu anaan amalli isaa waan natti toleefidha. Kan isa faana akkan hojjedhu tokkoffaa kan na godhe. Lamaan keessaniyyuu anis gaafa ilaalu tasgabbii nama qabdanidha. Kanaaf amaloonni wal si fakkeessan kan natti fakkaatu. Eliyaas waadaa nama akkamiiti? Waadaan dhugaa dubbachuudhaaf yeroon ana waliin interviyuu taatee sana
akuma akas jetteetti haasaa oolte. Harallee xiqqoo qosii ol qabatteeti jette. Eeyyee. Sana keessaa immoo anis harka qabaye. Har'a dhugaa dubbachuudhaaf yeroo jalqaba viidiyoo keenya jalqaba waliin hojjenne sana baay'ee nama rakkifti turte. Baay'ee sodaatti. Gaafuma kaameeraa fuuldura ishee dhaabdee gaafa ishee ilaaltu maaf na ilaaltu siin jette gidduudhaan kuttee. Baay'ee sodaatti. Naa akkamitti waadaa waliin kiliippii ishee jalqaba warri hojjetanii fi ijoolleen maalaan jedhani maadaan dibarri kaameeraa fuuldura dhaabattee atis fuuldura ishee yoo dhaabattee bara achi garagaltee waraabbii dhiiftee akkamitti hojjettan faanaan jedhu beektaa. Animmoo waan sana argeera amala ishee saalfachuu ishee sodaa ishee safuu beekuu ishee keessa ishee ittiin arge. Sanarraa ka'een wantoonni kaan waanuma sirratanidha. Sodaa akkaataa akkamiin dhiisuu dandeessi? Waan isheen gaarummaa keessa ishee jirummoo akkamitti jabeeffachuu dandeessi? Safuu eeggachuu akkamitti kana caalaa ta'uu dandeessi? Waa hundasaa itti yaadeedhuma anis. Wal gorsina. Isaa caalammoo amma ergi artistii taate. Maal ta'uu qabda? Anis baay'een sodaadha dhuguma dubbachuudhaaf. Nama fuuldura kaameeraa fuuldura kaameeraa dudduuba dhaabadheen nama gaayid gochuudhuma irra caalaan kan naaf ta'u malee kaameeraa fuuldura dhaabachuu anis rakkina akkasii qaba. Akkamitti garuu furamuu danda'a? Isheessi waan danda'u wal gorsaadhuma nama dhageessi. Mucaa safuu beekudha. Guddina gaarii mucaa guddatteedha. Isaan ala hojiidhaaf aartiidhaaf mucaa taatudha boorleen guddatti tasgabbooftudha. Sirba kee tokko osoo afirree deebiin natti tola. Sittaa jameera kan jedhu sagaleedhaan nu eegaltaa? Naayyee nu eegale. Quufa saahalaka barii obboroo barii obboroo dhugaan yuusuu guyyaan bineensi halkanii sitta jame takka jabiina koo ansinni isuu kaayyanis natti dhutanii. Ayyee sagaleen kees baay'ee dhama qaba namatti tola hojii bareedaa hojjette. Humna kootiin gargaaru maallaqa osoo naaf hin kennin waan akkasii nan hojjedha. Na hojjisiisa jechuudhaan ijoollee piroodakshinii fiilmoota afaan Amaaraa hojjetan isaanitti siquudhaan waggoota lamaan sadan bakkeedhaa kan hin baradhu dhufee isaan bira ooluudhaan laayitiis saawundiis waan akkasii hojjechaadhuma waan hin qabu sana. Guddisaa deeme. Kanaaf immoo dhugaa yeroo sana keessatti mucaan na gargaaree kaameeraamaanii cimaadhaa akkan faana hojii waan akkasii kana hojjedhu na godhe mucaa cimaa Kaasaahuun Alamuu jedhamu isatu kootu rakkoo hin qabu naan jedhe. Anis inirraa maallaqa hin barbaadu garuu hojii hojjettan kana ilaalaa waan hin danda'u immoo isin faana hojjechuu fedhii qabeedheen bifa sanaan waggoota sadan tokkoof isaan faana hojjedhee waan hin qabu guddifachaa deeme. Koorsiiwwan lafa ta'ettiyyuu gaggabaabaa haa ta'u dheeraa lafuma barumsi jira aartii waliin wal qabate jedhame hunda isaa irratti hirmaadhee waa xiqqoo tataatu fudhachaadhuma guddifadhee. Namootuma sirba hojjechaa jiran bira deemee dhumaan na ilaaluu dandeessu daayirekt siniifiin godhaa nan hojjedhe dheedhumatti sisiiqee hojii waan hojjedhe fakkeenyaaf kan akka bara sana hojjetaman gosoota Amiraat kan Abittoo riimiksi godhe kiliippoota sana ilaalteetta yoo ta'e kan George Abbuu kan Taajuddiin Ahmed kan sana booddee Yaaneet Galaanaafaa hojii waan sana booddee ka'a. Sana dura wantoota jiran ilaaluu dandeessa. Kiliippoota jiran. Sana booddee immoo waan hojjetamaa dhufan jijjiirama isaa sanarraa kaatee
wanjiru kanafiyo guma kana kabachuni rachala artidaf ge gudda kabawu da kanatinu fukasa jiru ugada wanti barumsan de garame guddachu danda hoji wanis akatati hojjatu ka ani barasana kisati tiqin nisjira tiyefannan klipota fan oromo af hinkenamu namoni ogumma sana kisas jiran wanti sunisun akka tiqefate hojjatu sigoda sunigaru barnotan yo hinde garamin bu'anni fidduhin qabu gari bashirafis robota video clip ota bahaturani amamma director onni adada duddu fajiru bayelan elias kiflu tikanilallu sirbota bayelan lan se director go degafadalo elias kiflu angamati sirbota me ka director go te kanjeru tini debina me wadani si nucila jirti wadani weldura lati ogumana ti qabdu malida me sina keti qonutu dibadu Senanko ani kanen dalat ye gudat ye magala tinno burayu kesatida achmat sadar barumsa sadar ka to kofaf sadar ka lam fachmat ti barat intumuri isa boda college kamit jedam accounting gidan barat ni pifamichira accounting barat anis kolobo funyanu mafinfinne jala jertu magala kolobo ti alade aga high school holatati barade high school aga kudanit kudan bode garafin finnet dufe finnet barnota kanis double tanis barnota rtv camera asuma finnet barade rachalan ka umuriko finnet kesat dabarsechu wan oromo fakkat wan oromo nqabu marayu an qobako wanin gochu dandau hinqabu ya de qabachu ndanda ru namoni namota kanis tihermachif ne qabeñanis malinis artin kunimo qalati industry guddada namnis kanis tihermate wan gurgudda hojjechu daf amalle sochi rajira yero amma kana sirbota godina gara gara hojjechu nan number bad agaru amma kan hojjecha jiru sirbota akasimiti sirbota amayati karafun ratti garu sirbota hunda saniyu godina oromia gara gara kan jiran hojjechuf yaadan jir kanu jaddin elias malar ka qabda gara funduratti umman oromo malisiya ay ko kan jiru tinadu banu haye akuman silasif kase wan nuti qabnu qabadde wan inni lalamne yokinimo namni yaade amayonat kan wan hingone namni kamiyu akka ilalu dandau namni biye kamiyu akka ilalu dandau yaado taadaada qaba documentary wan festival addunya du marat wan oromo mulisu dandaan festivalonika amma sababi corona daf abataniro festival festivalota gurgudda specially documentary rata kadunyat isaan rata oji wan addaada qabadde hirmachu yaada qaba hojjecha asjira isaan ala saganta addaada ya media anis wan kaninis biyo tabrarra akatati hojjetam mije sanjira isa gara fulurati lalla amaf filmi afan oromo kan kanadura kanino jedde giddu galatte bifame me ilalle adebinu filmi cerati cose vexiste ko arkatika vadejra yawak malif garanat tijabatti lata habdi malin kab ummenigeñ bilisuma siyasa qofa mitikan neyote kitis midanta jajjabeko topeko akeknifi kaygonsani akagal magawuf jechamale tata ane garu tin tala siyasa mitik ಜನರಿಗೆ ಕಂಡು ಬರುವುದ
kana fakkat fundrat kan sirra inu tok eh hoji kan ergino jadde wogalama akasinta garu giddu galat qufat bifame itanse kwatarit festival argisi fame sana bodde cerra wanjiran injicufamani amma bodde garu biyota ala gara community nis ofiko tifis dema dunfa koti nargisi sudaf yada qaba hoji gama qulqullinanis professionally wanti hojjetame artin oromo yo hojjetame filmin oromo sadarka hagam de mudanda sejedu sana an itargisi serajede yada akakoti kanafu hojin kun argisi famunsa yokin ummata bragaunsa dirqam akakoti dokumet amayonatille rakina jirutu male baye hoji kanaratti dadabamira ogesoni baye ratti hirmatani riu hoji guddada so oromo bragau qabajede wani yadu hoji kana yerodiot do adadda targisi sudaf yada qaba isana la documentary one qopa jiranin ala yorabede filmi kana qala humna qamnu kana qala hojichu dande ukeng akatti argisi ifnu scripting qopae yada sanarran jira produce kochu daf wantotan abne argachu daf fi gajira hoji guddammo wagad futtistae yora bere waga kanat hoji gudda ingumachine jade yada jabadan jada wada dawato takenyaf damsa kabdan tumurara tichala sinifaken amsa nanikaw hoji ammo hojenne kan dawato taf sine kan akana nufilaltan akanu filaltan walif qoddan shira ka walif gutan sin am sanqaba ay elias am sanqabda dam sina ani qabu artin ka dawiti oromoti dawiti kenya kesatto filalla wantef at aka hoji wan hojenne ilalu daf kadata muhin qabdu jedeni yada kesatto fargita wantef echuda so nam kamiyu echun namat himame osun ta'in akasna godi kanana godis osuhin ta'in yokinimo wali wala farsul anis osun ta'in dogumat hoji sabakana hojenna wantef dogatimo tifayadabne smitika hojacha jiru wantef quqama yokinimo wankenye gudisu dumaf yada qabnu raket waga era dafin artikel sature so rakin jiru kana kana faada yo youtube benatte hoji hojettu garam biratin tde meme kenye qofa ha ilalamu kenye qofa fulduratabaw wari jedan youtube ichufsi sun jira hoji wan waga era dafsana rafete tidadabde akadabdu wanti goda majiru jira sanasana rauf kusanne ukubat sabakenya fiyanna yotae an oromo daf yon no jedde galate famun qaba wanti no jedde mo oromo braka gaw undi kenya yuge kenya baw qanna jedde na mana kan afiyu rakinota bayetu jira sanake sahabanu wan oromo daf tol gandani smit ilalchani smit wan kaminiyu usu walin qodin dogumat oromo mafi oromo maqofan wal birahad abanu wan dandenyo agonu wan oromo daftolo a hojennu kanada damsiko jalatuma namimmu gafa youtube rat fewu yo oromo walif lale sunuyu wal jajabi suke saisa tokoda kanaf gama kanani litsi dawto tegenya fi kopi wali hadawannu artisto tegenya hajajabi fanu damsa jidun qaba wadanis elias studio kenya targamudan mutano jiru fitrenye kesani wanu qodani fuda galatoma nisinjela